Kaduraan kuttee akkumatti amma deebii naf na fudhu maali gaa? Naarsiin gaa ummantu wallahi. Akkaan Inni si aarsaa hin jiru. Kan dhoytu hin jirtu wani fuula daa'imaa duratti amma namni dambanni lolu. ati ati dhagee amma Kalaas nu akka dhiisi fuula wallahi biyya duratti lolin. sukkuta fudhatu wallahi akka Wa. sirriitti si godha. Nama korin si fideemi wanni isin jedhe dhagee waliin mokoru siif taa'ami. Kalaas maal. Kalmaadha yoo akkan takka dubbatin guyyaa fudhachuun si fuudha yoo fedhe baasii taa'ee yoo fedhe aan tokko taa'ee. Ama tokko. Ammeeshaadha. Khalaas. Ammeeshaadha. Meeshaa daa'im maali? Ammeeshaadha. Warahmatullahi wabarakatuhu hordoftoota fi dhaggeeffattoota faayottuu akkam jirtan asanii fayyaadha jiran gadarabbiiti asiin nu ga'ee jira. Ana mee dhicheessidha. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya deebinee jira nuti karaa kanaan hin isin dhumne jirra. Warreen gaa chaanala kanaaf haara taatan subscribe godhaa maamila tubitti dabalamaan isin jaa isin illee wal baraadhaan nuti jaartii jedha. Lammaffaati akkasii mire. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi kabajamtoota faayatu bakka jirtan nagaa keessanii bakkuma jiraatanitti nagaa fi jaalala keessan qabu isiniin jenna. Arra kunoo haadha ilmoo ta'eetiin jira nama guddaadha nama guddaa ta'eetiin jira ammoo ilmoo xiqqoo qaba. Akkanaatiin isiniin jedha daawwattoota keenyaa kunoo abbaa mana kiyyaa kan fuula duraati wal baraan isiniin jaanetu hin beektanii. Abbaa mana keetii abbaa duraati moo ammaati? Fuula duraa. Ammaati re. Fuula duraa. Yaa yoo wal fuudhaan amma wal fuudhaan mire torbaan tokko hin Baay'ee takkaan dhoof. Takkaan isin jedha daawwattoota kiyyaa kun ilmoon tiyya tana laa ilmoon tiyya tana. Taniin dhala kun tana. Ilmoon tiyya wal bira kun maami? Ilmoo Abbaa kee bira. Takkanaatiin isin jedha daawwattoota kiyyaa mucayyoon ta'uma seenaa fi uuma seenaa yaalee aan irra dhiistee kuttee aan kanaaf akkasittiin iddoo fi dhalli guddoo harkadhee. Takkanaatiin isin jedha daawwattoota kiyya kun mucayyoon tiyyaa wal baraaniin isin jedha seenaadha maqaan isii. Tiyyaa kiyyatti tuna akkuma teetti ilaalta Ewa akkuma tiyyaatti ilaala. ijuma tantee ilaaltu Ishoo tiyyaa ilaaluu ilaala. walla Walla yoo ni hin dhalillee ilma tiyyaa isheen takkuma. Ani iddoo hin dhalin harkadhee kun miyyoon tiyya guddoodha. Seenaadha kun wal bira dhala. Inni xiqqoo nama fakkaatti mucayyoon. Fakkaatti ishee dhugatti. Karaa yaalii kun wanni miyaa kana fakkaatti. Walitti illee baay'ee hin malu. Takka ati hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya faangaa haala kanaan fidee dhufee bakka irraa danda'u mana arabaa duraan xarabaan jirti ishiin takkaatu xalaba irraa gadi hin buune ammoo warreen fuudhee aanin fuudhee midhaan ni jettan ani hin fuune jechuun ammallee ganaadha. Hin fuune ganaadha ishiin mana xarabaa jirti jechuudha. Fuudha san ammoo akkan itti fuudhe jee himee fi akkan itti waan san hime jaarsaniitu dhiigichi isaanii naaf hin galin. Naa har gadi hin galaa jee kana miigyoo takka na jala kaan dumashi takka. Sangoota gadalleen na gaafate. Simbirroo maal akka na gaafate gadaadhaan nin fuudhee hin jeen. Miiyyoonis walitti jiraan jeen. San jechuudha iddaa isaan wan antoota waan jeeni afaan waan jeeni dubbii naratti qabanii baasanii jechuudha. Malee ani san duraan fuudha kiyya nama tokko illee hin himnee akka fuudhu deemu isaan isaan fuudhu deemaa jedhanii himanii jechuudha. Takkanati wallaahi jara keenya Kanaaf jecha isillee amma kana akkasitti bakka dalagaatii dhuftee jirti. Amma gaas gote inshallah fuudhee akkasitti nikaa gochuudhaaf deema torbaan kana keessa yoo rabbi jedhe. Kanaaf jecha du'aa'ee biraadha. Seenaa Maayee. Mama. Susaa. Mama. Dhufu jirti Usman. Ummaa kan dhufti sama. Miyyoo naa deeman beektu irraa kan agarte. Laa bitu si gartee miyyoo kun tiyyi jiru. Waan kana hin Wai, jiru. wai, wai. Malaka tima. Miyyoo nagarraan iyyite garuu miyyoo yaaniin ana nan garree dura arraan tana nagartee iyyite malee amma yoo na jedhu bira bulee bor bira wallaa miyyoo na marti. Aje katara hanya isheen tun araan tanaan maddi fi odhan kaameraa haadhee fi gara galtee jechuudha. Maal naan jette hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya akkasitti gaariin uumman tanaa jala darbu deema gaarii aruuza gaarii rabbi aruuza ajaa'ibaa kana sinaan guyyaadha du'aa nu godhaadha. Inshaallah aruuza ishiidha akkana jedhee abdii qabutti yookaan bakkan ishiidha aruuza itti godhu itti godha. Bakka guddaa. Bakka guddaa. Bakka guddaa kam? Bakka guddaa kam? Yaani haani isaa bakka aruusaa guddaan baraa. Yoo hin dandeenye hoo? Haala yoo dandeenya illee haamni ishii jaalalaa murteessaadha. Yaani jaalalti naa fi isa jidduu jiraannaan yaani qaallee osoo hin taane bakkuma fedhee yoo ta'e jaalalti biyyaa bitasaa jiraannaan yoo inni hin dandeenye akka inni Lallaa nama danda'utti. kunneen si jaallu jecha. Naaf taate. Adaamanti akka fardaan galtu. Farda. Fardarra fardarra warreen hin gara. Hayyee. Farda maamina. Mee hayyee biyya namaa keessa yaa'anii biyya far biyya teenya hin taane biyya teenya yoo taate fardaan gara. Laa makiinaan hin fadha makiinaan hin gara laa. Oduu makiinaa ittiin qabu dandeettii. Kalaas yoo fi makiinaan hin jiraanne miillaan hin gara daawwattoota fayyaa malee fardan godhu. Fardaan galuu Fardi waan hin naan jigellee mi'aawo. Yoo makiinaa dhaban fardaan buloo yaa takkaan diga hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya nuti gaa miiliyoon har tokkoon osoo jennuuti dheengadda viidiyoo jala daawwattanii jirtanii guyyaa wal fuunuu yoomii jennaan baay'ee takkaatti baay'ee takkaatti wal fuunatte san dura immoo bifa kaameraatiin alatti gaa waan naan gatti qabdi akka torban tokko si torban tokko booda si fuudhan jeeni hayyee jettee na hayyamte ni ta'a anaan jettee ammas deebitee na garagalte jechuudha na immoo naan taa'u jiru. Aan dura tokko biratti daa'ima kana irraa bakka itti goone akkasitti uumishina sana itti barbaannee wanni goonaa jennaan daa'imni haa teessu haadha naa guddisaa jettee egaa mashaakila tokko natti kaaftee kanaaf Jechuun yaani ammaan tana umma seenaanis hin jirtu mire umma seenaanis hin tayyirti daawwattoota kiyyaa. Nalleen fuune yaanichi bakka bakka dalagaati jechuun dalagaati yaa jiraarra baasee as na fide. An jechuun baay'ee takka baay'ee takka yaani baay'ee takka baay'ee baay'ee takka baay'ee keessa wal fuunaan jee maaliif waliin hin jeef dhala ammaa dhala irraa waan waan eegamanii beeksanii wanta ammaan tana nuti amma lafa haala godhu ta'e takka yaani booda jennaan jechuun qaanfadheetiin sin jeere ani yaani irraa qaanfadheetiin baay'ee takka jeeni torbaanii deebisee jechuun naan fuunee nagee bakka dalagaa kiyyaarraa na baasee as na fidee oma seenaa mana hin jirtu ilmoo jechuun ilmoo tiyyaa ni guddifadhaa jee maaliif ilmoo daa'ima jechuudha. Ani ilmoo ilmoo tiyya jeetiin jira daawwattoota kiyyaa nalleen fuune yaani ani jechuun baay'ee takka jechuun wanni inni jeen gaariin godhe namni gaariin godhe hin jiru. Ilmoo tana akkam godhatti? Ilmoo maal rakkoo qaba maal rakkoo qaba ilmoon ilmoo ilmoo tiyyaa. Bakka dhiisu ammoo. Ati namni sossoba. Nuti sobaa itti daa'ima bakkatti haadha dhiisu sana haadha itti barbaannee gaafa jetti ati amma nan guddisaa osoo hin taane haadha yookaan yoo fedhe deebinee yoo isheen deebi'uu diddes. La haati yoo deebites baran jee barran. Ammoo akka kanamaa duratti ol hin baafnu gattaa jecha haadha diddee mijira hanyaan ishee ragaa ta'a. Wani yaani jara maaliif daawwattoota kiyya duuba godhuun fedhu waan takka isinillee na wajjin harkaan isinin jaa. Amma seenaa yoo hadee bultaatillee mana si deebiti. Mana sitti fi qabeenya si deebitiimi. An bara ooftee mana umma seenaa na fiddee bar. Mana umma seenaa na fiddeemi. Umma seenaa yoo dhufte mana si keessa deebiti. Manaa fi qabeenya si keessa deebiti. Ani immoo kiyya kophaadha. Maaliif kiyya kophaadha? Kophaan mana naaf reessuu qabda malee. Dur mana bara siraaf illee mana kanatti suura hin jenne mana kanatti hin fuudhu daa'ima kana kan godhan jee. Daa'imni haa ta'e suree. Jimaa teessoo way daa'imni ijoollee mugaa kun Ni harusuu godhamee Aadiidha rakkoo hin qabu. rakkoon qabu. Eh. Mana usin qaba rakkoon qabu. Ati na aadiidha dhiisi. Keessan waan deemtaa. Maaliin keessaa si baase ilmoon daa'ima maal si gooti? Ilmoon daa'ima Maal si kutti ilmoon daa'imni maal si laa dhoofiti? osoo jechuudha osoo daa'imni nukatti jitu ammaan tanachuun gad duraan gabaa. Jechuun lola waantu fide maal si dhoofti ilmoon daa'ima maal si gooti ilmoon? Akka baay'ee takkaan nuuf deemi. Karaa siree nan gaba hanga baata kaanu ni jiru zigaariin godharee. Zigaalee. Eh. Bisi ati amata guutuu dalaga irraa hojii fuune haaraan fudhanne didduu gatteessee haara fudhattee Ambar mana kan obboleessa kiyya nyaata dhabee hin dhufne. Ayyoonni yaa wayii mana kan maaliif waa dhabee dhufe? Niin dalagadha maallaqa illee niin qaba nyaadhee niin dhuga maaliif dhufne awwala naa ta'e asitti maaliif walitti dhufne? Fuudhaa jeesifte. Kanaas ree. Haa gadi dhuftee mire. Ayyoo. Rakkoo jirtullee tana mire kun haalli nuti kasarru rakkoo kana kan garte. Bara ati ma waa waa mucayyoo xiqqishoo tanaas dhibee. Waa ilmoo daa'ima tanaas dhibee. Maali sirriitti ilmoo daa'imni maal siraa gooti? Haati yoo hin jiraanne ni jira. Umma seenaan deebite taanaan mana sii keessa deebiti fi ilmoo siitti. Ilmoon bootisa armaan tolti. Rabbi dubbanne. Atillee nama gorillaa. Mush mokkoraa miti ilmoo naa teessu adda rakkoon qaba. Ilmoo ilmoo tiyyaa jee mataa kiyya gubbaadha. Dhageenye. Maaliif ilmoon daa'ima waan si gootu hin qabdu mucayyoon. Ana ta qabdu haa Miti iyyitu bara. ana ta sossobdu. Si baasa sobiinsa barra hin sosobda. Hii. Hangamni yeroo tanaa mina cibaa amma haadha addaan turte yeroo torban tokko geesse. Ati dhegate turteemi. Harkuma nama abbutteemi. Haa taa'i. Akka ishiin deebitu ana fadhu. Jechuun hangas hin deebitu afadhu jechuun maal jechuudha gaa? Annaan gallee yaadne. Ati farsaa kanatti uummata nuuf himaa jiru. Hafarsaa miti reen ta'u ree waan hin taane. Dalagaa irraa maaf hin bu'e? Dalagaa irraa buute. Ijjeessi fidee miree. Ni. Rakkoo jirtu biraan duraanuu fuula kan himuun kaane. Hakan silaa tolfadhee. Iccitiidha baatee miree. Egaa kan silaa tolfadhee manallee si feesee akkasitti gasi baasuu deemaa miree. Wanni hundi baate. Immaa gidin fuudhee jiraachuun baate. Amma nuti waliin fuunee miti. Sila an Nuti bad ayyama dhugaa wal fuune wal dhugaa wal fuune. wal fuunee hin deemtu callimne. Wal fuune na yaaddu akkamitti taatisa yaaddu sammuun ta'e. Yoo dhagaan gammanne mallee sitti bira galan ree. Wal fuune jennee callisnaan kun naan ta'u. Wal fuune taanaan gartee haadhaa fi abbaan qabaame haadhaa fi abbaa kiyya na fuudhu ilmoo rakkoo hin qabdu. Ta miciyyoo daa'ima sanaa ta seenaadhaas hin dhibin. Haa duuba. Haati seeraas yoo deebite alaa fi qabeenya si ayyaana hin dinne haati seeraa maaliif deebiti hin jenne hiikii siin hin jenneen haati yoo ka deebitu taate mana sitti haa deebitu manaa fi qabeenya si keessatti. Sin fuudha. Ati amma dandeenya kumsee buusuudhaan mire. Kanaaf hojjete amma yeroo biita haala kamitti si fuudhame? Akkamitti si fuudha? Haala kamitti si fuudha? Haala kamitti namni duraan wal fuudha beektaati? Egaa inni bakka taa'ee bari manguddoo haala gaddaa gatee Akkasuma, eh. Akkasuma si fuudha. Akkasuma. Akkasuma. Warra keessa fuudhetuma warra keenyatti argite akkasitti yoo na fuute akkasitti na fuutu ani. Illa dabollee akkana nu hana waraa jetteen hima. Hangante kan taddeetiin hima. Dhaqanii hana haa godhanii. Bareeda. Ammoo tana keessa immoo homaan qabu waan biraa maallaqa. Akka silaa waan aruusa kan gurgurte hedduu jira. Sun rakkoo hin qabu. Rakkoo hin qabu. Maaliif hawwii maallaqa kee jaaladhe moo yoo wanni kee jaaladhe yaani wanni murteessaa jaalala waan ta'eef garteemi rakkoo hin qabu ta'a yaani aruusa guddaalee naa godhillee siin du'anii hanga dandeettii ta'eef immoo naa godhu. Yaani dandeettii ta'eetii ol yaani naa godhii siin hin jiru. Yoo guddachi lolanii maallaqa argitan maleedha waan aruusaa maallaqa guddaa waan godhaniyyuu. Maallaqa guddaa sin Aadaa qaba. aadaa beektan mana nama naannaa asitti maallaqa hojii nama baate nama akka naannoo kanatti illee akkasuma bakka takka akkatti amma karaa keenyatti garuu karaa kashabuunni akkasitti qaayya miti. Mee ganda keessanitti ganda keessanii meeqa? Miskiin akkamitti godhu wallah. Akkanumatti miti maa yaani akkatti yaani akka fedhe ta'uu miskiina fedhe yoo ta'u yaani akkatti hin jirree waan aruusaa nama waafta. Ammallee dhuguma aruusaa akkamitti kan baay'atee godhamu bakka isaatti ol qabne. Amma ifuu guyyaan keessa irraa moo? Guddaan baaftuu yaani kana fuula duratti hin himu an daawwattoota kiyya fuula duratti ni beektan aadaa harargeeti jechuun. Kan bifa kaameraatiin Akka alatti aadaa namtee. bifa kaameraatiin yaani himuun natti hin tolu. Aadaan arsii qaaliidha. Takka ati dhaggeeffattoota keenya waan kana gaamee gaafadheetiin wannan gaafadheetiin qaba dhuftee ishiin guyyaa akka lama kan bultee san booda akka baay'ee takkatti dhufuu nan jaa turte jechuudha. San booda deebitee aan akka torbaan tokko torbaan tokko isin fudhan jeeni guyyaa sadii booda jechuudha. Ati zigaan hin beektu maal bakka takkaatti jedhamee jettee loltee gara galtee ollaa jira hin nagaamee isheen illee rabbi nu godhaadha. An immoo daa'ima akkatti iyyu kana akkamitti darbinee amma tabira seennaa. Ilmu aruusa na dhorka yeetiin isaa daawwattoota keenya miyyoo waan takka sin dhorkitu. Aruusa moo? Ilmu aruusa na dhorkaa jeetti deebitaa inni ilma waan takka sin dhorkitu maaliif inni hin jira. Ani beekaa ilmoon harumaan tolti. Waan kayyoo qabdi rakkaan aruusa akka jabaatti godhanne ilmoo isaa haadha irraa. Jechuun firraa fageessu beekaa warra yaani aruusuma isaanii firraa fageessu bara malee waan biraatii miti. Aruusa hin jirreeti mana bara bollaa mataa. Hin jirre ayi maal beekaa ilma biraa fageessu beeka yoo ayyee sani ta'e maaliif miyyoo biraa fageessu beeka hakkuma hin miree waan bu'ee murteessu kun amma ayyaa harkan nama Hakan ammaan tana immoo haadha bira geessu akka wanti si duuba rakkoo jirtu gubbaa rakkoo yoo amma rakkoon biraa dhufte. Rakkoo maatu dhufe duraanuu fuutee itti makasii manarraa baafte. Fuutee dhoysa fuudhee dha makasii manarraa Isin immoo yoo ishii kana mati godhu. Hin gootu. Sirri hin gootu. Maa ilmoo bareedu na silaa qabdi akkamitti siirri si gooti yaaddu ati. Amma dura waan hin hojjetu. Kalaas mee ta duraanii kutteree ta duraanii kuttee lammata deebitee sitti hin gooturee. Duraanii kuttee akkumatti amma deebii naf na fudhu maali gaa? Naarsiin gaa ummaan tokko laa. Wanni si aarsaa hin jiru. Wanni si aarsaa hin jiru. Ilmoo ijaan laaltee si gartiin iyyiti booda eegisi wanni wanni loltuuf hin jirtu. Ilmoo daa'imni fi haati bira hin jirtu laaltee gartaami. Ee anaatu haadhaas hin jeemiree. Jiyoonni iyyiti bitee ture. Wanni wanni lafaan dhoytuuf hin jirtu wanni fuula daa'imaa duratti Amma namni damballi lolu. ati ati nama dhagee amma. Kalaas nu dhiisi fuula biyya duratti lolin. Sukkuta fudhati wallaahi akka Wa. sirriitti si godha. Nama korin si fideemi wanni isin jedhe dhagee waliin mokoru. Siif taa'ami Kalaas uma. kalmaadha yoo akkan takka dubbatin. Guyyaa fudhachuun si fuudha yoo fedhe baasii taa'ee yoo fedhe waan tokko taa'ee. Amma tokko. Ammeeshaadha. Kalaas. Ammeeshaadha. Meeshaa daa'immaa? Ammeeshaadha. Daa'ima daa'ima duuba daa'ima kan dhiisi. Ati fuula daa'imaa dura tana gisee lolatu hin gartu ati akkamitti ilmoo daa'ima duratti kamiin loltaa namni ilmoo daa'ima dura lola. Hojjettoota keenya uskut kalaas bas. Kanaaf hojjennu jara keenya biyyoon akkaan jirti ammaan tana fudhii. Jettee lubbutti dhabuu jirti gamee wallaahi isin ni gataa nuuf qoodara daa'ima tana aga yookaan furmaata itti goonee sanboota ishii tana har'a massinee haadha sana itti finnee akka sanboota dhabdu akkaan fuuni akkatti hin ta'u jarjaraan illee hin ta'u fuunaa akkasitti wal fuunaa jeetii yaadu. Takkanaafin isin hin jaalla hawwattoota kiyyaa kun aanee yaalii loleeti nillee aaree fuula miyyoo daa'imaa sanatti yaanii illee lolee maaliif ijoollee daa'imni yoon fi lolaa gartee qalbiin isii hangam takka cabxi illee hin toltu yaanii ilmoo duratti namaan loluuni jechuun ani wanni inni dalagaa irraa bu'eef akka naaf inni wal fuunu akka yaanii aruuza bareedaa godhannee ee warra keenya irraa wal fuunee akka yaanii jireenya keenya ka fuula duraa jechuu ooffannuudhaaf yaan kan dalagaa irraa illee na buuse malee yaanii waan biraatii miti. Ammallee hilolee aaree kalaas yoon fi inshaallah tasgabbaa'ee booda viidiyoo biraatiin kan walitti deebinu taha takka naaf daawwattoota kiyyaa. Isinillee yaada qabdan komantii jalaan naa kannaan isiniin jaa. Nagaan naa jiraadhaa. Baay baay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.